Waa'ee dubartoota isaanii akkas jedha hadiisaa fi quraanni. Dubartii musliimaa isheen ooyiruudha barbaadan qotadha barbaadan ammoo kontiraata laattadha. Dubartoonni musliimaa sammuu isaanii hir'uudha lama ta'anii yoo dhufan dhiira tokkotti dubbachuuf akkasitti sirriidha. Dubartoonni musliimaa fakkaattiin isaanii saree fi harreedha salaata addaan kuturraa fagaadha warri dhiiraa. Xaxattee sitti dhufnaan isheen hin beektu safuu dubartii musliimaa rabbi sirraa haa qabu jedhee kan dubbate. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahbaabi al-kiram, viidiyoo kana hundi keessan sheer koppiliing duwit gochuudhaan mucaa kanaa fi shamarran kiristiyaanaa hunda biraan naaf ga'a. Osoo jennu garuu viidiyoo kiyya kana sirriitti koppiliing gochuu hin dagatina inshaallah. Mucaan kunii fi shamarran kiristiyaanaa baay'een isaanii osoo macaafa qulqulluu dubbisanii ol jedhanii nama keessa ilaaluu hin danda'anii. Dirreetti ba'anii miidiyaatti ba'anii dubbachuu miti ol jedhanii ija keessa nama ilaaluu hin danda'anii hin qaanfatu ture. Garuu macaafa hin beekan soo kaayyoon keenya isaan barsiisudha. Haa barsiisnu miti dhageeffadha. Mucaa kanaa fi shamarran kiristiyaanaa hunda isaaniiyyuu osoo dhiirri tokko isaan wajjin hin ciise yookaan immoo sekshuwal interkoorsii raawwatee birrii 50 duwwaa abbaa ishiitiif kennaa. Kanan beektuu miidiyaa gubbaa baatee dubbatti osoo kana beektee hin dubbattu bar. Mucaa kanaa fi shamarran isaanii dhiirri tokko qabeeyyoo isaanii wajjin sekshuwal interkoors or jimaa'ii yoo raawwate mucaa kanaaf osoo hin taane abbaa ishiitiif maal godha? Qarshii 50 duwwaa kennee fi dirqamaan illee akka ishee fuudhu godha. Ragaan jira eeyyee. Seera keessa dayii boqonnaa 22 lakkoofsa 28 irraa kaasaatii dubbifadha. Kana inni lammaffaanii shamarri kiristiyaanaa miidiyaa gubbaatti baatee charchii keessatti ol utaaltee naqabaa nagadhiisattee iyyuu dhiisaatii afaan ishee qabattee barachuu iyyuu hin dandeessu yoo abbaa manaa qabaatte malee. Mucaan kun immoo abbaa manaa hin qabdu. Kanaafuu barachuu hin dandeessu jechuudha. Ragaa kanaaf Xiimotewos tokkoffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 12 gubbaarratti akkas jedha. Dubartiin gabiitti haa jiraattu nan jedha malee haa barsiiftu hin jedhu jedha. Dubartiin barsiisuu hin dandeessu. Maaltu miidiyaa gubbaatti baatee akka ati iyyitu si eeyyame? Maa iyyita nutti yaa mucaa? Taa'ii abbaa warraa qabaatte baradhu. Yoo abbaa warraa hin qabaanne immoo maayyummaadhumaan taa'ii isin jedha macaafni kan ka'e uummata tokko beekuu hin dandeessu jechuudha. Sadaffaa dubartiin kiristiyaanaa walakkaa dhiiraati. Dubartiin kiristiyaanaa walakkaa dhiiraati. Ragaa qabdaan jechuu dandeessu. Eeyyee ragaan qaba. Aha, musliimni ragaa malee hin dubbatu waan ta'eef ragaa dhibbatti hin qaba. Leewwota boqonnaa 12 lakkoofsa tokkorraa kaafnee gaafa dubbifnu lamarraa kaafnee gaafa jennu bakka jedha.